Hashama harka fuune daawwattoota BBM kun qophii addaati. Qophii addaa keenya har'aa keessatti akkuma tanaan dura bartame keessummaa addaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Keessummaan har'a nuti qabannee isiniif dhiyaanne nama jabaa Oromoo kan Oromoon jaallattu intala gootitti haadha gootaa irraa dhalatte artistootaaf hangafa kan taate intala Ilfinesh Qannoo hawwii of bira qabna. Hawwiin maal akka taate maalirra akka jirtu hanga dhumaatti yoon hordoftan waan baay'ee irraa barattu. Hundi keessan hanga xumura sagantaa keenyaatti hordofan affeerraa keenya. Akkasumas waa'ee lakkiya Mahammad Araarsoo wajjin jirra hanga xumuraatti hordofaa isiniin jenna. Tole hawwi affeerraa keenya kabajjee as yaada kee waan keessa jirtu hawaasa Oromoo biraan akka geenyuuf hayyamamtuu nuu ta'uu keetiif maqaa miidiyaa birraa bariitiin hedduu galatoomi siin jenna. Isinillee galatoomaa ulfaadhaan jiraadha. Hawwiin yeroo fi guddee nu kabajjee dhufuuf galatoomi siin jedhaa. Galatni kee badiin galatni kee bilisummaa ta'u. Tole daawwattoota keenya mee hawwiin eenyu akkasiin hin jenne namni bal'aan si beeka. Hawwiin aktivistiidha moo falmattuu mirga namoomaati moo qabsooftuudha jedhan kam keessatti kategorii yoo si godhan wayyi? Ani qabsooftuus miti aktivistis miti gara aartii gaafa dhufnu immoo barattuu aartiiti. Kan ammoo yoon xiqqoo ishee ibsee aktivistiin waa'ee siyaasaa nama beeku waan dubbatu nama beeku ta'utu sarra jira akka kotti maaliifi waan dubbattu yoo beekte malee hin ta'u. Ani immoo waa'ee siyaasaa waan argu waan argaa guddadhee waan haati konatti himtu waan miidiyaarra argu malee waa'ee siyaasa xiinxaluu hojii kosmitii dandeettii isaas hin qabu muuxannoo isaas hin qabu. Kanaafuu fedhii koon haasaa malee Facebook irra isaa ta'u miidiyaa adda addaa irraa ta'u fedhii koo ilaalcha mataa koo haasaa malee quqqaa garaa kiyya haasaa malee siyaasni akkasitu ta'e jechuudhaa fi muuxannoo isaa gatii hin qabnee fi aktivistii ta'uu hin danda'u jechuudha. Kan biraa immoo qabsooftuu. Qabsooftuun anaaf waan guddaadha. Qabsooftuu ta'uudhaa fi ulaagaa ati guutuutu jira. Akka kiyyaatti ammas nama qoqqoobitti. Saba keef waa hojjechuu sirreera, waa gumaachuu sirreera. Saba kiyyaaf kana godheera, wareega kana kaffaleera waan jennu qabaachuu qabna. Amma ammaatti ani wareegan saba kiyyaaf godhe hin jiru. Yeroo haati kiyya hidhamte wareega baay'ee kaffaleera akka ijoollee xiqqootti ijoollummaa keenyatti dhabneerra. Sun akkuma jirutti ta'e sun qabsooftuu nan godhu. Garuu gara fuulduraatti immoo akka naani uummata koof waa gumaachee iddoo qabsooftuu sana jedhu akkan ga'u nan beeka. Ammasitti hawwiidhuma. Qabsooftuu miti, aartistii miti, aktivistii miti. Barattuu aartiiti. Barattuu aartii. Aartistiin Oromoo qabdu keessaa tokko hawwiidha. Hawwiin garii aartii keessaa illee baafteetti. Ani aartistiitii mitiif hin jette maaliifi gumaachi ani uummata Oromootiif godhe haga ammaatitti xiqqaadha. Ganaa kanaa ol godhee aartistiin magamuu jedhaa jetti. Laakiin ammoo wanni nuti akka aartistii Oromoo tokkotti qabsooftuu ta'inna. Qabsooftuudhaa maatii qabsaa'otaa irraa dhalattee qabsoo keessaa wareegama maatiin baaseen miidhaa ijoollummaa isii irra ga'e ganamuyyuu tilmaamuu danda'a. Hawwi akka kana jettu maal si godhe? Ani baay'ee waan riyaalitii ta'een ilaala. Isin akka itti na ilaaltan adda akkan ani ofitti ilaalu adda. Fuudhee ofii kiyya achi of tuulee iddoo namni na eegee sana jiraachuu dhabuurraa gad of tilmaamee iddoo namni na eegnetti argamuu fedha. Aartii karaa aartistummaa barattuu aartiiti. Sana jechuun koo maayinni waa'ee aartii waan hin baradhu waan baay'ee jira. Reefuun hojjechuu jalqabee ganaa waan hojjedhee aartii karaa aartii waan hin guddisuu qaba.
Kanaafuu guutummaa guututti ani artistiidha hojjedheera jechuu hin danda'u waan hojjedhu baay'ee gatii qabuuf malee artistii miti jechuu kootu hin ta'ini achi of waamuudhaaf waan hin guutuu qabu narreera. Mee asumaan daawwattoonni keenya tokko tokko namoonni sirriitti si baruu barbaadan tariitii namoonni hedduu akkuma si beekan hedduus kas hin beekne jiraachuu danda'a. Hawwiin eenyu akka jedhanii nun gaafanne si beekuuti tariitii hawwiin eessatti dhalattee guddattee osoo jenne asumaan daawwattoota keenyaaf kasi baruu barbaadu. Ani Finfinneetti dhaladhee xiqqummaa keenyatti gara Keeniyaa dhufne as waggaa tokko turree gara Norween deemnee Norweetti guddadhee dulloome. Tole ta dullumaatis bira geenna hawwiin biyyatti dhalattee akka tasaa Keeniyaarraan gara Norwee deemtee jechuudha. Nama biyyatti dhalatee biyya alaatti guddatee afaan Oromoo qulqulluu isa akkanatti bareedu kana haasa'u hin argine tariitii namoonni amma miti nama biyyatti dhalatee biyya biraatti guddate miti namoonni asumaa'uu diiyaasporaadhaan dhiyooma deeman yoo haasaan yes no yaa jechaatti haasa'u. Ati immoo afaan Oromootti osoo makna biyya biraatti guddattee akkanatti haasa'uun kee maaltu si godhe maaltu si kakaase kanatti? Jalqaba baay'ee galatoomii Oromiffaan kiyya afaan Oromoon kiyya jedhamti gatii bareedaadhaa jettee galata guddaa qabda. Nan beeka akka qoshee jilbaan deemu garuu kan akka ta'u kan godhe haadha kiyya. Baay'een galateeffadhaan Finfinneetti dhalatanii mana barumsaa deemaa amma maqaan isaanii ajijjiiramu jedhamutti rakkoon ishee gahaa ture bara sana. Maqaa yagaallaasም እንዴት ይሰጣቸዋል እንጀቻ turan. Maqaa isaanii jijjiirii malee mana barumsaa kana gashuu hin dandeessu bara jedhamutti kan isheen jabaattee afaan keenya nu barsiiste. Mana keenya keessatti akkuma qobee kee baafattee galtu afaan biraas achuma kaayii galii Oromiffaa malee minaan nuun kennamu mana keessatti. Waan barbaannu nuun bitamu mana keessatti. Akkasitti akka afaan keenya barruu nu goote jechuudha. Kanaaf immoo galata guddaan isheef qaba. So haadha keettuu har'a akkatti dhaabbattee afaan Oromoo kanaan bareechitee dubbattu si godhe. Imalli gaafa xiqqoodhaa as yeroo Keeniyaa dhuftanii asirraan dabartan uf beektaa maal turte Keeniyaan yeroo sana akkam turte yoo isin asiin deemtan? Xiqqoo ta'us karaa Moyyaalee deemne karaa inni seenaa mataasaa danda'edha akkamitti biyyaa nu fuudhanii karaa Moyyaalee gara Keeniyaa nu gashan inni seeraa kitaaba barreessinaa guyyaa tokko yookaan dokumentari hojjannaa guyyaa tokko. So na yaadadha garuu yeroo sana gaafa Keeniyaa dhufne akkuma kana namni baay'ee ture garuu jaalala nama akkaataa isaan nu simatanii nu wajjin rakkatanii nu bira dhaabbatan sana baay'ee yaadadha. Oromoonni jechuudha. Oromummaa. Yaadatta yoo ta'e bara kam? Bara 90 keessa. Yaa erga ishee dhaabate exactly yaa 90 wayi. Akka faranjitti akka keenya. So so na yaadadha kudha tokko akkas turre asii achi gara Norween deemne so waggaa 20 wayii dura. Naayiroobiin gaafa ati dhuftuu fi Naayiroobiin har'aa maaltu fakkaata? Naayiroobiin yeroo sana gaafa dhufne namni akka dhufnu gatii beekuuf nu simatanii maal jedhanii maamiin kiyyas jirtii akkasitti dhufne. Amma immoo waggaa 20 wayii booda gaafa deebi'u namni hin beeku ture dhufaatii koo. Maaliif dhimma naanii dhufeeftu publikii baasuu hin feene amman dhimma koo sana fixaan baasutti akka milkaa'uuf jechuudha. So amma immoo milkaa'een dhufe amma immoo kunoo Naayiroobii asin jira kottaa. Bagana gara kee Tole. dhuftee asumaan gammachuu kennaa Galatooma. Thank you. Mee imalli kee eega Naayiroobii keessaa baatee biyya alaatti akkam ture? Maalirra turte? Hanga onaatti barumsarra turte moo hojjechaa turte moo hawwiin maalirra turteeti?
Gaafa si deemtu xiqqoo turte. Yeah. Har'a gaafa deebitu Dulloomteetti. Dulloomtes hin jennu guddattee. Ayyee haree dambaasa kanaan booda. Yaa achitti barumsa bareechaan ture. Barumsa adda addaan baradhee nyaata dalaguu, rifeensa, meekaappii waan baay'ee hojjechaa ture. Waan baay'ee dalagaan baradhee waan baay'ee hojjechaa ture. Amma immoo miidiyaa keessan hojjedha. Yaa ijoollee koon guddisaa haadha kiyya tajaajilaa kana. Tole ulfaadhu mee ijoollee guddisaa hojii hojjechaa gama kaaniin quuqama sabaatis qabaachaa oromummaadhaan sabboonummaadhaan maatii dagaagsaa aartii dhaalaa jiraachuun maal fakkaata jiru keessatti keessattuu biyya baqaa keessatti. In ulfaata. Keessumattuu nu biraa namni yeroon argatu wal bira taa'ee akka Keeniyaatti amma wal bira taa'ee waliin oolee waliin nyaatee waliin dhugee maaddii tokkotti illee nyaachuu hin hawwina. Namni waliin argu qofaasaa nyaatee fiigaa hojiitti namni yeroo qabaatee waliin yeroo dabarsu gatiin jirree fi xiqqoo ishee qofummaan namatti dhaga'ama. Gaafa as dhufne immoo hundumtuu jaalala. Yeroo tokko bahee yeroo tokko galu. Isa yaadda kanaafuu yeroo hundumaa dhufuu feetaa haalatu mijatu malee. Yaa. Tole ulfaadhu galatoomi imalli kee gara Naayiroobiitti yookaan immoo gara Keeniyaatti dhufuun tariitii sababa dhuunfaa keetii qabaachuu dandeettaa sababa wanti si fidetu jira. Mee yoo si gaafanne maaltu Naayiroobiin si dhufe maaf dhufte Naayiroobii? Naayiroobii kan hin dhufe waraana deemee arguuf hin dhufe. Itti qophaa'ee hin dhufne irratti yaadee hin dhufne guyyuma tokko rubumaa ka'ee nan deemaan jedhe. Deemee loluudhaaf onnee isaan qabu nama tisiisa baqatee fiiguudhaani nama sodaadhu qawwees hin sodaadhu garuu jireenya achi keessa taa'ee lolee humna isaas hin qabu onnee isaan qabu. So deemee ijaanumaan argee yoo boqonnaa naa kenne waan guddaa garuu irra caalaatti immoo haati kiyya yeroo hundumaa isaan bira deddeebiti. Akkaataatti jiran ijoollee kun deemee argaa jettee isaan bira deemtee yeroo hundumaa gaafa deebitee dhuftu fayyitee dhufti kazaraa ishee gattee dhufti. Gammachuurraa kan ka'e jechuudha. Yeroo hundumaa gaaffii natti ta'a ture. Yeroo hundumaa gaafa achi deemtu nagaa argatti. Gaafa manatti deebitu dhukkubsattee ciistee mana yaalaa galti. So maalirraati gammachuun sun maalirraa kan dhufe yeroo hundumaan of gaafadha. Amma naa galee waan isheen isaaniif gaggabduuf waan isheen jaalala nu keessatti hortee waa'ee isaanii xiqqummaa keenyaatti kaasee waa'ee wabooti waa'ee qabsoo kanaati isheen waan biraaf dhimma hin qabdu. So kanarraa kan ka'e isheen amma yoo dadhabde isaan bira deemtee akka durii isaaniin ilaalu yoo dadhabde ani immoo iddoo ishee bu'ee isaanin deemee arguun isheef humna isheedhaaf umurii dabala. Kanaafuu ka'ee dhufe. Okay. Tarii karaa keessatti deemsa karaa dheeraa deeman keessa wantoota baay'eedha kan nama mudatu imala ati goote imala qabsooti. Jalqabarra yookaan ani qabsooftuudhaa miti nuun jetteerta. Momoo qabsoo tumsa qabsoo bilisummaa Oromootiif jettee gara na kadhufte. Akkan qabsooftuudhaa miti jettu. Crash walii godhe. Eeyyee waa malee miti nutis ati qabsooftuudha yookaan falmattuu mirga namoomaati yookaan aktivistiidha kan siin jenneef at least karoora akeekaa fi kaayyoo kee hanga tokko waan beeknuuf har'a namuma waa'ee qabsoo irraa waan beeknetu qabsaa of fakkeessee waan hedduu jechaa waan hedduu gochaa jira. Hanga biyyaatti murni amma biyya hoogganaa jira ofiin jedhus namoota kaleessa laayivii feesbuukii seenanii waan dubbatan addan baafannetu biyya hoogganaa jira. Kanaaf ati immoo karoora dheeraa ummanni Oromoo dheebuu qabu dheebuu ummata Oromoo ijaan arga jettee gaachana ummata Oromoo waraana adda bilisummaa Oromoo bira dhaquu caalaa qabsooftuu wanti si jechiifne hin jiru.
yoo warri laayivii seenan yoo warri waanuma barbaadan jecha ganama gadi bayanii abbaa qabsoo fakkeessaa woboo jedhan raasaa ta'anii ati immoo qaamaan bira dhatte dhukkuba woboodhaa argite beela woboodhaa yoo ijaan argite qabsooftuudha kan sin jechisiifne jiru kanaaf ati qabsooftuudha nuufis fakkeenya gaarii si qofa miti osoo ummanni Oromoo bakka jiru walii galee fakkeenya si godhate waraana adda bilisummaa Oromoo deemee ijaan arga dhaqee jedhe warri keessattuu woboon hin jiru ummanni Oromoo abdiin qabu jedhu silaa akka keetti deemee ijaan arge jiraachuu waraana kanaat amana ture kanaaf ati qabsooftuudha fakkeenya ta'ii jabduu Oromoon qabduudha ammas jedhu borus yoomis taanaan akeekaaf mul'ata guddaa asirratti tarii hawwiin ani qabsooftuudha miti wanni siin jetteef dhaamsa uummata keenyaaf dabarsitu waan qabdurraa maybe wanna jechuu barbaadu waan ibsitu an qabsooftuudha miti namoota biraa biratti fakkeenya fudhee waraana bilisummaa Oromoo bira hoolaalu ani qabsooftuudha miti jechuu barbaaddeetta sababni ati jetteef kana jetteef maali wanni jedhee gaafadheef kanaaf mee hawwi akka ani qabsooftuudha miti ani qabsooftuudha miti wanti si jechisiise maali ani qabsooftuu miti garuu kutattuudha haadha kiyyattiin bahe waa tokko nan godha yoo jedhee amman godhutti sammuun koon boqotu garuu isaan bira deemanii waan isaan jiran arguun yookaan waan qabdu hirattee isaaniin bira cina dhaabbachuun dirqama Oromummaati jedhee yaada so dirqama koon bahe malee akka ani qabsooftuudha isaaniif waan hin qabsaa'e hin qabu achi keessatti abbaan fedhee deemee isaan ilaalu balballi banaadha abbaan barbaade ka'ee har'a waboo biran deemaa yoo jedhe mirga qabaa waboon kan saati Oromoon hundumtuu mirga qabaa waboo irratti kan saa gatii ta'eef mana maatii kee deemuu jechuudha obbolaa kiyya biran deeme obbolaa kun deeme arge dirqama bolummaa gatiin qabuuf jechuudha sun immoo akka qabsootiin ilaalle ani kan ilaalle dirqama koon bahee obbolaa koo deeme arge akkuma namni vaakeeshinii biyya adda addaa deeme vaakeeshinii deeme kilabii bahee maal jedhee aduu qaqqaammatee maal jedhee deebi'a sanaanis nan godha garuu amma deemee isaaniin vaakeeshinii biraa deemee yookaan immoo konsartii deemee hojjechuurra deemee isaaniin argee deebi'uun anaafis boqonnaa naa kenne hamilee daran naa dabale haadha kiyyaafis hamilee dabale nama immoo kana fakkeenya godhatee yoo deemee isaaniin ilaale anaaf waan guddaa hiriyoota kiyya lamatu na wajjin deeme dubartoota dubartii sadii taanee biyyan beennu afaan hin beennu karaan beennu kutannee dhuma kaane hundumti keenya kan biyya alaatti guddanneedha sadan keenya iyyuu garuu hin geenye hinuma geenye maaliif Oromoon jira ati simbira nan dhufa yoo jette namni si dhoolku jiru ka'aa deemaa ilaalaa hundumti keenya dirqama qabna akkuma deemnee maatii keenya visit goonu isaaniinis deemnee haa ilaallu waan isaan irra jiran haa ilaallu yoo waa tokko namaa gochuu dadhabde abshir anis jira jechuun iyyuu hamilee guddaadha isaan kanuma barbaadu nurraa waan takka hin barbaadu deema yoo qabaattan gargaara yoo hin qabaanne deemaati jiraachuu isaanii fi maalirra akka jiran ilaala kanuman godhe malee ani Facebook irra taa'ee ani qabsaa'eera ani kana godheera guyyaa guyyaatti Facebook irra taa'ee iyya maaliif humna isaan qabu ture deemee ilaaluuf hinuman iyyaan waan naaf fayyadeen qabu garuu walitti himuun bareedaadha gatiteef gaafii quuqamtee walitti himta innis yaa hojii qabsoo tokko yaa kanaaf malee ani immoo akkaataa qabsaa'ota keessatti gatiin guddadhee fi akkaataa qabsooftu ilaaluutu adda kanaaf jedheeni kanaani qabsooftu miti kaniin jedhee maaliif kan wareega lubbuusaa kenne kan jireenya isaa wareege nama baay'ee gatiin beekuu fi isaan bira of dhaabee ani qabsooftuudha jechuuf gatiin natti ulfaatuufiin akkas jedhee isin immoo lakkii ati qabsooftuudha yoo jettan immoo galatooma ulfaadhaa. Yeroo kanatti Oromoon ammoo daraan Tigraay caalaa miidhamu jira. Oromoon lafti isaa bal'aadha.
bal'inna haa qabnu malee uummanni keenya miidhamutti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo daraan akkasi kufee kuffisu jira. Wanni nu jechuu barbaanne uummanni Oromoo yeroo kanatti aartistii Oromoo illee yeroo kanatti silaa yeroo konsartiin isaan konsartii waboof jedhanii hojjetuu qabanitti konsartii dhuunfaatti deddeema. Isaan kee qofii miti ka jennuuf kanatti. Wanni nu jechuu barbaanne maaf galiin gara wabootitti akka waboof illee konsartiin hin godhamne waan jechuu barbaadeeti. Sirrii jettee ta'us qaba. Artist jechuun callisanii dhaabbatanii maayikii qabatanii sirbuu miti. Yookaan sin jaalladhee sin du'ee miti. Amma si'a ammaa kanatti uummanni keenya dhumaa jira. Sagalee ta'uufis dirqama. Waboon immoo durii kaasee amma har'aatti nuuf jedhee jireenya isaanii dhiisanii barumsa isaanii dhiisanii akkuma keenya hojjetatanii baratanii jiraachuu hin dadhabne ilmaan horatanii jiraachuu hin dadhabne jireenya bareedaa jiraachuu hin dadhabne mana oowwaa dhiisanii ala dhagaa boraafatanii rafu guyyaatti tokko nyaatanii oolu amma minaan dadhabanitti jechuudha milla isaanii duwwaa deemu utuu ijoollee keenya ta'e utuu haadhoo keenya garaa tokko keessaa baane irra ta'e garaatti jabaanna maaliif artistoonni keenya sun hin quuquni ani immoo dubbatina yoo jedhamees adoon kee ani dubbachuu fedha maaliif utuu ummanni kee dhumaa jiru utuu obbolaan kee dhumaa jiranii mana kee gatiin gallee fi ani miidhamaan jiru bilisoomne irraa jechuun sun anaaf dogoggora guddaadha. Akkamitti nama si fixaa jiru nama si ajjeesaa jiru nama biyya kee fi sanyii kee balleessaa jiru tokko bira dhaabbattee waraana isaa bira dhaabbattee faarsita. Deemi waboo kan uummata Oromoo hundaati. Achi keessa amantiin hin jiru. Ganda kam dhufteen hin jiru. Oromummaa qofatu jira. Buddeen tokko qofa namni nyaatu hin jiru achitti. Waan hunda waliin hiratanii nyaatu. Yoo du'an waliin, yoo argatan waliin, yoo dhaban waliin, yoo beelaan waliin. Nuti immoo warri nutti tolee jiraachaa jirru maa sana dadhabna. Namni siif hin du'a, ati duwwaa na hidhachiisi jedha. Humni isaan qaban humna miti. Leenjiin isaan qaban leenjii miti. Waraana biltsiginnaa jedhamee kan dhaabbachaa jiru argaa jirra akka raafuu dhumaa jiru. Ijoolluma keenyadha. Oromoo dhumatu dhumaera. Deema makamaa waboo biratti iddoon jira isiniifis makamaa kanuman jedhanna akka artistiitti immoo sagalee uummataati nuti fakkeenya ta'uu qabna malee hamlee Oromoo ajjeesuu hin qabnu. Deemnee diina bira gaafa dhaabbannu hamlee Oromootu cabaa jira. Uummanni akka abdii kutatee maayinii kan keenya jedha. Inni tokko tuboo inni tokko deemee nama ijoollee isaa ajjeesee wajjin dhaabbatee bilisoomne irraa jirna. Kun dogoggora guddaadha. Ammayyuu ofitti deebi'uudhaaf yeroon jira. Namni hin balleessa. Garuu Oromoon garaan jabaatu ofitti haa deebinu. Artistoota keenya akkanan dhaamuu fedha. Tole mee yeroo ammaa kanatti uummanni Oromoo goonni keenya inni nu bilisoomsu goonni keenya inni dhugaa nu dubbatu ka mirga keenyaaf nuuf falmu kun du'ee jira kun mana hidhaa jira jedha. Waraanuma adda bilisummaa Oromoo kanaayyuu nu bilisoomsu waraanni kun hin jiru jedha Oromoodhuma ta'e. Tariitii namoota ergama diinaa qabaatanis haa ta'uuti namoonni biroo haala rakkooleen tariitii garaagaraa yeroo yerootti waraana adda bilisummaa keessa turuun hanqinni jiraachuun wanni adda addaa jiraachuun fi haala amma biyya keessatti akka jijjiiramaatti yeroo jedhamee hafarfame sanitti yeroo waraanni adda bilisummaa Oromoo akka garii hiikkatee haa galu jedhame kanaan wal qabatee burjaajii keessa jira yeroo ammaa kana uummanni Oromoo. Ati waraana adda bilisummaa Oromoo qaamaan deemtee ijaan argiteerta? Sirriitti. Injira waraanni kun dhuguma? Jiruuf jiraaree jirra malee sirriitti jiru. Waliin bulee, waliin nyaadhee, waliin dhugee, waliin aduu keessa gubadhee qorra halkan hollachaa bulee waraabessaa wajjin haay waliin jechaa bulee dhufe. Guyyaa gam bira turte? Torban tokko. Torban tokko waraana adda bilisummaa waliin turte? Eeyyee. Walumaan bakka isaan ciise.
ala buluu mititi lafa firaashii afannee buluu namoota hin dandeenyedha. Garuu wanti hin danda'amne hin jiru. Yoo waboon hin jiru jenne deemaa laala. Ofi deemanii ilaaluu kan fakkaate hin jiru. Kan miidiyaarra dhageenyu fi kan maatiin keenya nutti himanii kan keessa guddaa tokko miti. Deemanii ilaaluu kan fakkaate hin jiru. Ijoollee maal fakkaattu? Ijoollee babbareedoo xobbee jajjaboo meeqa qabna? Kan itti boonnu naannoo hundarra kan Oromoo ta'an Oromummaadhaan duwwaa obbolaa ta'anii kan achi jiraatan. Akkamitti garaa jabaannaa isaaniif? Ijoolleen achi keessa jira waraanni kunis yoo jiraate naannoo Gujii, Wallaggaa fi akkasumas godinaalee Booranaa tokko tokko qofa keessa jira. Kunis akka waan waraanni kun Gujii, Wallaggaa fi akkasuma immoo Boorana qofa bilisoomsuuf achi keessa socho'aa jirutti ilaalcha akkasiitu jira. Waraana kana keessa kutaa Oromoo hundarraa jira waraanni kun. Kutaa Oromoo hunda keessa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo abdiin bilisoomsa jiru kam ta'a? Bilisoomsuudhaare sirriitti bilisoomuurraa kaanee fakkeenya addunyaa ta'uu dandeenya. Tarii akkuma waa'illi kiyyeessi jedhe waraanni bilisummaa Oromoo hin jiru maqaa malee. Waraanni bilisummaa Oromoo Wallagga keessa jira. Gujii keessa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo nama 3-4 jira malee humna ittiin Oromiyaa bilisoomsuu nama 3-4 humna Oromiyaa ittiin bilisoomsuu hin qabu jedha. Ati ija argitee ni maal? Ija kootiin waan hin arge fi irraa yoo naasee nuti waraana kibbaa bira deemne. Iddoo torba deemuu dandeenye torban tokkotti achi booda galaa jedhamne. Kan nu hafee baay'eedha yoo xiqqaate 16 ol akkasitu nu hafe. Kaampii. Kaampii tokko keessa immoo baay'ina isaanii lakkoofteen dhumu. Yeroo baay'ee haqan dubbadha yoo ta'e jaallan kiyyaa sin beeku gaana beeku haasaa miidiyaa irratti gaafa waboo agarsiisanii viidiyoo footoo gaafa argitu editingii ta'eefaa maaliif waan baay'ee dhageessa ka yookaan immoo hamilee uummataa eeguuf akkasitti photoshoppii godhanii dhiyeessuun si'a hin dubbadhu maaliif kiyya ka garuu akkasee baqa hamilee Oromoo eeguudhaaf jecha akkas ta'an jedhe yaada ture. Garuu maamiin kiyya yeroo hundumaa baay'ina isaanii hin beektu ati baay'eedha isaanii isaan hidhachiisnu isaan gargaaru gaafa jettu akkasuma hamilee fi se'an ture. Bagan deemee arge. Ani Oromoo hunda hamma dhungadhu morma jala jatti haati kee akkasitti nu guddiste Oromoo harka qabu nu nayyamamu mana keenya keessa. Sana hunda hammadheen dhungachaa ture. Gaafa mana galu aduudha. Galgala gaafa mooraa keenyatti galu diddiimadheen galaa ture. Sun anaaf jaalala guddaa. Sana hunda baay'ina isaanii keessa deemuu dadhabne jechuudha. Ijoollee qabna. Ijoollee jajjaboo isa callisanii qawwee qabatanii galanii miti. Ijoollee leenjii addaa qaban. Ijoollee waan hunda danda'an to achi keessa jira. Nyaata hojjechuurraa nyaatni isaan hojjetan ani danda'uun hojjedhu. Dubartii maqaaf. Tole mee waraanni adda bilisummaa Oromoo kutaa garaagaraatirraa achi jira jettee jirta. Akka ilaalchi namootaa jedhu san waan kutaa tokko yookaan amantaa tokko qofaan miti kan jiru achi keessa amantiin garaagaraa jira. Garaagarummaa isaa kabajee wal jaallatee akka ijoollee haadha tokkorraa dhalatteetti wal kunuunsee waliin jiraachaa jiraachuu ati ragaadhaa ija keetiin argitee jirta. Mee warra waraanni Oromoo hin jiru jedhu kadhaqee akka laalu abdii itti horuuf osoo hin taane ati qabatama lafa jiru waan argiteen hawaasni Oromoo keessattuu diyaaspooraan ala jiru waraana kana cinaa akkamitti akka dhaabbatu wanti ati jettuun yoo jiraate asuma. Gargaarsi xiqqoon qabu. Ani akkuma jedhee qabaadhee miti kanaan isaan bira deeme. Fedhii qabaannaan ijjannoo qabaannaan ka'uudha. In ulfaatu waa takka in ulfaatu. Kan ulfaatu namni natti nufiin yoo siin jedheeti nama sodaachisaa nama ulfaata. An guyyaa takkan sodaanne.
guyyaa takka sodaan takkitti natti nagamne isaan bira gaafa deemu akkanaanii baqa urjii wayiitti deemaa jiruttiin gammachuudhaan isaan bira ga'e. Isaan bira gaafa dhufu immoo gaddanatti dhagaame ana duwwaatu beeka. Kanaafuu hundumaaf haamilee ta'a utuu deemanii ilaalanii haamilee duwwaatuun ta'ini eenyummaa kee akka moor jaallattu akka itti ciccittee kana fixaan gaa akka jettu si godha. Duriyyuu nan quuqamaa duriyyuu keessa koo haasaan dadhabaa gaafa waa'ee isaanii haasa'u garuu amma moor akka naani kutadhee yoo du'alla ta'e akka biraa nafne jala muree dubbachuu nan danda'a. Namni baay'ee mootu deemee ilaalee isaan bira dhaabbatee fiilingii sana argatee gammachuu koo fi hawwii koo Oromoo hundaaf baay'een hawwaaf kana hundumaaf. Gara biraatiin ammoo waraana bilisummaa Oromoo irraa qe'ee ka'uu garee siyaasaa tokko deeggarteessee jedhu. Waraanni bilisummaa Oromoo akkas nutti himuun jirtutti kutaalee Oromiyaa hundarraa amantiilee Oromoo hundarraa kan walitti dhufe. Siyaasa Oromoo hunda of keessaa qabee bilisummaadhaaf kan dhaabbate jechuun jira. Kana mee uummataaf akkamiin ibsa? Karaa amantii gaafa ilaallu hundumtuu amantii walii wal kabajee jiraata. Kan musliima ta'e yeroo tsoomiis yeroo wal kabajanii isaaniif dalaganii isaaniif nyaata hojjetanii kabajanii salaata isaanii deemanii maal jedhanii kabajamanii jiraatu. Warra kiristaanas yeroo ayyaana isaanii yeroo wal kabajaniiti. Guyyaa tokko isaan irratti hin argine ati musliima, ati kiristaana, ati baalee, ati shawaa, ati injiru. Wanta akkasii maqaa isaayyuu dhaga'uu hin fedhan. Oromoo miti isin jedhu, ati Oromoodha gahaa miti isin jedhu. Waan haati kiyya gurratti nattiyyaa na guddiste mana keenyatti utuu duunee namaan eessaa dhuftee hin jennu. Oromiyaa that's it. Oromummaa keetu gahaadha. Sanan deebi'ee arge achitti. Waan ijoollummaa kootti yeroo hundaa dhaga'u arge deeme afaaniin isaa tokkummaa jedhan miti. Tokkummaa dhugaa walirratti kan du'an wal malee kan hin nyaanne kakuu isaanii sana kan waadaa walii galan sana kan qabatanii jiran isaan bira jira. So Oromummaa kee yoo yaadachuu barbaadde warri dagatan yoo yaadachuu barbaadanii waboo biraa dhiqan. Hordoftoota keenya kabajamoo gara xumuraatti deemuu jirra. Tarii waa'illee kiyyaasiin gaafilee biroo qabaatan itti daballee gaafii takkaa lamaadha daballee asuma xumura jechuudha. Gaafii baay'ees waan silaa barbaadamu kabajamtuun teenya waan baay'ee kaastee jirti. Anaafis daawwattoota keenyaafis dubbiin baay'attee farreetti hin fe'an akkuma jedhan waboon gaachana uummata Oromoo ta'uu shakkii irraa hin qabu. Hundi keenyayyuu ilaalcha tokkoon, kaayyoo tokkoon, karoora tokkoon dheebuun keenya bilisummaadha. Diinni keenya diina keenya. Oromoon har'as borus ka isa akka kabaja itti horu kammoo inni ittiin bilisa ba'u waraana adda bilisummaa Oromootiin qabsaa'uudhaan yeroon mariidhaa yeroon ajandaan murni biyya bulchu marii biyyaalessaa jedhee olii gaddeemu dabree jira. Mari'atames yaalameetis jira. Guddaas xinnaas waliin akka bubbullu fakkaaceen baana waa hedduutu godhamee jira. Yeroo kanatti abdiin uummata Oromoo waraana adda bilisummaa Oromoo qofa. Dhaamsa hawwiin asiinuu dhaamte kana hojiirra oola yoo ta'e warri sagaleen kun bira ga'u sagalee tokkoon waraana adda bilisummaa Oromoo bira akka dhaabbannu man jedhaa kanumaan yoo gabaabsinee natti tola. Goodamuun dura tarii hawwiidhaaf carraa kennine tariitii hawwiin dhaamsa uummata Oromootiif. Artistiidha. Dubartii dursa. Maybe achitti dubartiidhaaf illee waan argitee dhaamattu qabdi ta'a. Uummata Oromootiif akka walii galaatti illee waan dhaabattu qabdi ta'a. Isiin carraa kenna. Yes, dhaamsa. Yaa dubartoota baay'ee qabna waboo keessa waa'ee isaanii kaasuu barbaada. Waan baay'ee barbaachisaan dubartii kan ta'e hundumtuu rakkoo sana ni beeka. Kanaafuu dubartoota biyya lafaa hundarra jirtan Oromoota waliin gaati dubartoota keenya
gargaara qofaatti afooshaa qabdu waan dubartii wal geessee meekaappii keenya irraa yoo hir'isne iyyuu isaaniif waan guddaa. Kanaafuu dubartoonni qofaan isaanii kana gochuu hin dandeenya. Dubartoota waboo keessa jiran dubartoonni qofaa yoo hin dandeessisin malee. Kanammoo abdiin isaan irraa qabaan hin qaaneessinaa. Gamana maal waboo bira dhaabattan dhaamsa kennaa uummanni Oromoo waboo bira akka dhaabattan waamicha isinii goona. Tole sagantaan addaaf qopheeffanne kanuma irratti raawwata. Torban tarii sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna. Galatoomaa ulfaadhaa. Galatoomaa isinillee galanni keessan bilisummaa haa ta'u.